Halo. Halo, assalaamu alaikum jaal, akkam nagaa? Waalaikum salaam, akkam nagaa fayyaa jirtu? Baay'ee jira, galata Waaqayyoo. As kenne qabeenyi dhaabaati ga'e. Ee, ga'ee jira, nagee. Ee, jaalmarroo wajjin illee wal qunnameen ture. Tole. Qabeenyi dhaabaa akka guyyaa 3, 4, 7 keessatti na bira ga'u godha yaada jamunatti eegee, meeqaa si bira ga'e? Riyaala Su'uudii 300,000 fi 301,000. Sharafa maallaqa Itoophiyaadhaatti 4 miliyoona ni ga'a. Aa, 3 miliyoona fi ati gara 4 miliyooniiti. Aa, 4 miliyoona ni ga'a. Ana birallee gara 150,000 Su'uudii jira. Tole. Miseensonni keenya hundi nama tokko biratti mallee humni 40 Su'uudiin hafee jira. Tole. Torban keessa akka jaala qaqqabu ni goona. Yeroo maallaqnichi qaqqabe innillee dhaamsa hawaasaaf akka dabarsu sagalee ni waraabna. Gaarii. Haaluma kanaan itti fufa. Maaddee fi miseensonni keenya hundi bakka jirtanii namoota jaarsanii qabsoon itti bakka itti dabartee jirti, namoota hunda dadammaysaa waboo bira akka dhaabbatan godhaadha. Kana ibsaan boru osoo hin ta'in guyyaa borutti aanu akka na bira dhufu goortaa. Galatoomii.